Amen. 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 Amen.
Mal jennare kanaan olitti waaqayyo warri isinitti tole warri gammadan duwwaan waaqayyo si haa eebbisu nu jedhaani amma yeroo isaa nuu kennee aarsaa godhuutti tajaajila irraa eebbisaa hundumti keessan eebbisaa dura. Ayyaana isaa araarsaa kana caalaa isiniif haa baay'isu eebbifama. Sirratti haa abasuun bahu surraan kun. Sitta tolu. Amen. Amen.